dhiyeenya kana labsiin tokko ba'eera. Labsiin kun waan hedduu irratti ba'e, waliigala waaqeffannaa irratti ba'e. Geggeessitoota waldaa makaaniisuu Itoophiyaa jedhamee dhageessaniitu jedhee yaada. Faarfannaa irratti maal kan jedhuudha kan taa'e waan biraa dabalateedha. Kana jechuun sagantaa geggeessuu, beeksisa dubbachuu waan akkasii natti fakkaata. Waan biraa dabalatee jechuun faarfannaan daqiiqaa 35 akkan caalle qobaasaa miti. Amma qabaan ture mallattoomaaf jedhee lubi keenya daqiiqaa 12 dubbate. Egaa amma lubi malkeen warra gabaabaa dubbatan keessaati beeksisaa jechuudha. Beeksisni wanaaf akka waldaa biiftuu booleetti yoo fudhannee faarfannaa daqiiqaa meeqaa faarfatu warri kun herreegisa daqiiqaa 11 jechuudha. Isumayyuu immoo dura bu'uu waaqeffachiisuu warra waaqeffatan kan jedhamu hin jiru jedhameera. Kanaaf raahiinfaa magiinfaa warri faarfatan kan biraa maalidha kan isaan godhan galata waaqayyoo qabatanii faarfatu jechuudha. Kanadha kan dubbatame, kanadha kan ba'e waan hin dubbiseen isinitti himaa jira jechuudha. Geggeessitoonni waldaa makaaniisuu Itoophiyaa kana nu hin baasne yoo jedhani egaa isaan falmuu danda'u. Garuu kanadha kan dubbisne, kanadha miidiyaa irraa kan dhageenye jechuudha. Egereen faarfannaa maaliree? Noo jireenyi keenya maalidha? Maalidha jireenyi keenya? Isin faarfannaa ituun naga'iin ooltanii bultu? Oolleen bullu yooma qooqni hin jiru iyyuu ta'e hinuma faarfanna mitiiree hin faarfanna. Tole kun nuyi dhagaa isinillee deebisnaan laanne garuu waaqayyoo maal barbaadaadha? Amma waan tokko waan bu'uuraa ta'e tokkoon isinitti hima. Waan bu'uuraa tokko maalidha beektu? Waaqayyoo waaqadha. Waan isin dhibu waaqayyoo yaada mataa isaatii qaba. Akkatti waan tokko barbaadu qaban akka sanatti itti geessitu malee akka sin feetanitti miti. Waaqayyoo daqiiqaa 10 waaqeffatamu sii ta'a ittiin jechuun dandeessanela. Akka barbaadeetti waaqeffaman. Akkasidha. Malee ittiin himnu waaqayyooti. Waaqayyoo robootii keenya miti. Programii goonee wanta gadhiisnu tokko miti. Gaafa barbaannu cufnee gaafa barbaannu sabannu sana miti. Waaqayyoo waaqadha. Waaqayyoo sammuu namaatiin kan hin yaadamne uumamaati. Nuyi maalidha? Nuyi huba tokkodha. Isa barabaraan ture ammas jiru barabaraan jiraatudha. Saba hundumaa irratti biyya hundumaa irratti isa mo'ee jirudha. Isa barabaraanis mo'uuf jirudha. Isa kanatti asii ol ittiin dubbatamu. Hin sodaatamaa, hin safeeffatamaa. Eeliyaas faa warri ulfina isaa beekanii yaa waaqayyoo ittiin hin jenne. Waaqayyoo ta'uusaa yeroo baru wayyaan ofitti haguugee jedhe sodaachuu irraa kan ka'e. Yeroo ergamaamti waaqayyootti ergamu Daani'eeli akka nama du'een ta'eedhe humni na keessaa dhume jilbaaf harkaaniin lafarra daa'imeedha yeroo dubbatu. Warri waaqayyoon beekan akkasitti dubbatu waa'ee waaqayyoo malee ammanatu sitti laatamatti hin jedhu miti. Waaqayyoo kadhattuu miti. Waaqayyooni waaqeffannaan keenya jiraachuudhaaf waaqummaa isaatiif isa hin barbaachisu. Nuuf carraa nu laachuu barbaade. Nuun ulfina kanatti hirmaattoota akka taanu isa dhugaa ta'e, isa jireenya ta'e, isa uumaa keenya ta'e jajachuudhaaf malee inni mee Miriyaad jedhu lakko kitila alkanii guyyaa warra isa waaqeffatan qaba maal nurraa fuudha. Kanaaf kana hubachuutu nurra jira. Akka barbaachisummaa isaatti waldaan keenyas waan faallaa ta'e yeroo ba'u ibsa ejjennoon baasti. Hin fudhannus wanta ta'e ibsa kana hin fudhannaare waaqeffannaan akkasitti kukkutama jechuu hin fudhannaa. Namni fudhatu jira. Warri hin fudhannu jettan harka keessa rukutaa waaqayyoo fililchaa. Hin fudhannu. Waaqayyoo ulfaatu. Hin fudhannu. Hin waaqeffannaa. Daawit akkas jedhe.